jabaadhaa fi dhimmicha yaachisaadha. Akka yaachisaadha. Asirratti qabxii 3 moo 4 dubbachuu barbaada. Tokkoffaa wanni akkanaatu ni jechuudha. Amma duraas ittuma fuftee jirti. Ammaas ittuma fufti, boruus ittuma fufti. Akkuma amma obboleessi keenya Abuu Sabrattiin dubbatan miciyyoon shamarreedhaa takkalleen karaa Liibiyaadhaa jemmoo kana keessaa Lubnaan immoo hin beekne karas jirti jedhanii isiilleen waan hin taane nabii keenya irratti alayhi salaatu wassalaam dubbachaa turte. Waan kana irratti hin dhaamsa dubbachuu barbaadi. Wanni kuni odoonii fi nabiin keenya jiru alayhi salaatu wassalaam eegaltee ilaa isa boodaas ilaa qiyaamaadhaas ittuma fuftii jechuudha. Maaliif fi haayannu. Wanni isiidhaa fi namni kun yogguunii fi nabii jecha caalaa san dhiisi islaamummaa caaltuu tana dhiisi namumaa yogguunii fi arrabsu namni tanuma ifii tana ofirraa kanna malee wahuma garaasaa jiru as kanna malee waan kaan sanii miti jechuudha. San namni wasaqummaa isaatii fi najisummaa isaa waan silaa jalaan gatta'an afaaniin gatta'uu ka barbaadu hedduudhaa jira. Kofrummaa isaa dirree baafachuudhaa fi imtihaan ammaas gama biraatiin qormaata nuufillee eenyuutu waan kanatti jaalataa, eenyuutu waan kana deeggara, eenyuutu hin deeggarre, eenyu harkaan yoo danda'e deemsisaa, yoo nefis harkaan dadhabe arrabaan eenyuutti deemsisaa, yoo nefis hin dadhabe qalbiidhaan eenyuu jibbaa fi kan hin jibbin adda baasu nuufillee qormaataa jechuu wanni kana. Tanaan jechuu barbaada. Ammoo nabiyyis ta'e alayhi salaatu wassalaami ka nabii boodaarraayis ta'e ka hattaa ka zabana kanaallee ka arrabsan waa takka akka irraan herregne abbichi arrabse arrabni isaa isuma deebi'e akka ta'e hubadhaadhaan jechuu barbaade. Qabxiin takka tana. Faadhaataniin dubbachuu barbaade joolloota keenya kan biyya baqaa keessa jiran ka tarkaanfii san fudhatan kan gurra keenyallee nu tasgabbeessanii qalbii teenya nu tasgabbeessanii bargaa nama ammuma baroodee utaalee bar hin agarre dhaadannoodhaa fi waa hunda keessatti gosa sannumaa hin agarre jechuudha. Nama san yeroo sanitti qalamni manaa isa duubaa mul'atu kan yeroo inni barooduutii fi kan yeroo inni marratuutis tokkuma jechuudha. Sa'aanis sa'uma takka jechuudha. Obboleeyyan keenya san mujaahidtoota keessa rabbi isinii haala kaa'u waan bareedduudha dalaydanii jechuudhaan galatoonfachuu barbaada. Yeroodhaan galatoonfadhu immoo waan adda godhuu jira tasaanii tanarra. Wanni adda godhu wallaahi waan hedduu keessoo kiyyanna gammadee akkaan itti firraa himuu hin qabne irraa ijoolleen tun tasgabbooyte kan lubbuu isaa baasuu dhiisi qaama isaa tokko hin cabsin jechuudha. Humna isaa takka kan hin balleessin qabanii seeraa dhiyeessuu san baay'een itti gammade. Maaliif jennaan shari'aa islaamaa keessatti masaalihaa fi mafaasidee jennee ilaalan. Waan takka guunii fi gootu bu'aa waan sanirraa dhufuu fi kasaaraa waan sanirraa dhufu. Gari namaa hamaasaa jennee onneen buttee waan sanirraa dhufu quban qabu. Maqa balleessii waan sanirraa dhufu quban qabu. Arraan tana nuti harka laachuu ni geenye hin geenye sadarkaa muslimni arrarra jiru hoo sadarkaa akkamii jechuun laalu akkanatti gamanaa fi gamanatti cufeetuma akkanuma utaala jechuudha. Arra ijoolleen tun duuba hikmaadhaan waan san qabdii akkasitti naamusa goosisuu san dabalataan hin galatoonfadhee jechuu qabxiin lammaffaadha tana. Qabxiin sadaffaadha. Ijoollota keenya kan viidiyoo sun waraabii asirra dhiyeessu. Hadaraa waan kana qaceelloon na dhaggeeffadha. Warra waan gurratti dhagahuun tolle. Waan jecha fokkotaasan jechuudha. Jala ta'anii isaan niyyaan isaanii gaariidha. Booyaa imimmaan gallakkisaa faadha. Booyaa jechuudha. Waan san isaan dhaggeeffatan jechuudha. Maal niyyaan isaanii bar kunoo namni kun nabiyyii keenyaan akkana je'ee akkamitti ustaanii jechuudha yaadni isaanii. Laakiin ammoo akka shari'aa islaamaatiif dhorka. Arraba nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sheeruun dhorka. الرسوم المسلم الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم المقالات التي تنال من مقام النبوة جتشا صدركا نبيتي نمل جتشا نبي خينيا إرسو وان نبي خينيا نمل خجامي جانيتو مهموك أبا ملي فيديوسون هدرا نمني برجرولين هي خان بودا ميمال بلسي چودا فرقادا في التسباسو اوديو خيسا يوخيم واني خيسا غالاري خيسا خقابو يوني في تهمالي
akka waan san sharing goone waan arraba nabiidhaa sallallahu alaihi wasallam akka deebi'anii takka ambaatiitu si arrabsa. Ingaluuf yaa'u sirreessuu danda'u garuu saayikooloojii maannaaf sirreessuu barbaade yaaduma. Naazirraa udide narrakkadhe waliin. Waliin narrakkadhe naazirraa. Atiif maarki walaltanii tokko maatiif maarki walaltanii ati maarkiin hojjeef tokko maarkirra humna qabdaat bara. Yes. No. Ani nama ajjeesu namni nama ajjeese mootummaa waaqayyootti hin galu. Ilaa ishii fakkeenya namaa dhiisi. Ammani maarki waasi gaafadhe. Isiinuma kana wallaahin viidiyoon lee hojjedhee badheen gadda bara. Maaltu na dhiba beektaati? Yahudotatu Yesuus Kiristoos ajjeese yoo jette aangoo Yesuusii ol qabu aangoo ajjecha waaqummaa qabu jechuudha jarris Yahudonni sun maaliif yoonaan jette akka nu beennutti waaqa isuma waa hunda uume malee qaamni biraa ajjeesuu hin danda'u ilmi namaa sababa ta'uu danda'a sababa jechuun ajjeechuuf akka sababan beekta waan jedhee sii kun wallaalullee hin beekta sababa jechuun fakkeenyaaf konkolaataa jala buuta konkolaataan sun sababa si ta'a malee waaqni si oolchuu danda'a garuu kan lubbuu kee baasu waaquma malee ilma namaa miti jechuudha. Amma fakkeenyaaf yeroo dubbachuuf qabu wannan si gaaffii kana qoyka an maalan barbaadaa irra beektaa xiyyeeffannoon koo bar kun saayikooloojiin kun utuu si ta'e jechuun namumti hundi waan kana iyyaadaa jedhee yaadatti qallaaliidha kun fakkeenyaaf waan qallaalii jechuun namni leessi shawwaduu hin danda'u. Fakkeenyaaf charchiidha namni jechuun wangeelaawii wayii si shawwaduu hin danda'u. Ustaazni wayii si shawwaduu hin danda'u ilma namaa taate ta'e jechuun waaqni ofiin of ajjeese waan jedhu tilmaamuu qabda ofiin of hin ajjeemne miti eenyutu ajjeese aangoo ajjeesuu eenyutu qaba sii galee ilaali as keessatti waaqaan alatti wanti waa ajjeesuu danda'u wanti waa fayyisuu danda'u maaltu jira itti tilmaamuu danda'uudha qabda jechuudha eeyyama waaqaatiin alatti. Tokkummaa asitti immoo ati yoo dhuftee anaan na ajjeefte an du'aa ka'uu hin danda'u. Natu si ajjeese moo an sababa ta'e waaqni si ajjeese? Akka fakkeenyaatti ati dhufte yoo hin aarii wayii yookaan birrii wayii si jalaa atee dhufe haa ta'u yoo dhufte anaan na ajjeefte ani nama wanna ta'ee fi ani du'aa ka'uu hin danda'u. Si ajjeesuu nan danda'a garuu. In dandeessa kallattii dandeesse argatte yoo na ajjeeste na ajjeesuu danda'a. Kallattiin uumaa achi kallattiin biraa jira jechuudha. Kallattiin wanti humna naa kenne biraa jira wanti waan si ajjeesu caalu sun jira wanti biraa wayii. Namni wanti humna sii kennu tokko iyyuu hin jiru. Fakkeenyaaf anaaf asii ta'uu waaqa kan ta'uudha. Fakkeenya fudhi malee na waa biraatti hin fudhatinaati. Ishi gaa fakkeenya waliin haasaa jedhu. Oon dhufee si ajjeesuu danda'an waaqa ta'e kaa? No, na dhaggeeffadhu. Ati fakkeenyaaf yoo dhuftee na ajjeestee ani nama wanna ta'eef du'aa ka'uu hin danda'u. Ani nama wanna ta'eef. Yesuus Kiristoos mee waa tokko. Mee qoyi. Qoy akkatti jettu akkanatti tasa karaadhaa si jalaa cee waan si sirreessaa qoy akkanatti ila uumamaan uumaa ajjeesuu danda'a kanuma naa himi uumamaan uumaa ajjeesuu danda'a uumamni uumaa ajjeesuu danda'a. Uumamni hin danda'u. Akkamitti uumamni ajjeesa ree uumaa Yesuus tuumeedhaa dhita mitiiree akkamitti ajjeesa ree? Ati koo gaaffii koo keessaa ba'aa jirta bara. No gaaffii keessaa baay'ee asi qabxiin keenya bara. Uumamni uumaa ajjeesuu hin danda'u miti kanuma qofa walii galla. Uumamni uumaa ajjeesuu hin danda'u miti. Uumamni uumaa ajjeesuu hin danda'u. Okay akkamitti jechuunni uumaa ajjeesa ree uumamaan akkamitti uumaa ajjeesa ree? Sababa tasaa danda'ee qabaa sitti ni mannaan hin didde. Karaa amma taajjuu akka. Bar raadiyoo jechuudha bakka asii dadhiisa. Isin hin galu waan ilaal. Isin hin galu jettan malee anni yeroo taa'ee kophaa kun ala saba waan kana. Diigalee hangaafi kana saayikooloojiin an dubbu. Daqiiqaa muraasan eegas muyiitii qabaddeen deebiin. Waan amma tikaasti kanarratti. Humna ilma namaa hundaa galu amma fakkeenyaaf macaafa qulqulluu dubbifne ustaas gingilchaal tokko. Amma fakkeenyaaf macaafa qulqulluutiin miti. Wuma saayikooloojiin sii galu wayitu jira jechuun. Osoon dubbisin abumuwaaz namaa yoon jedhe amma fakkeenyaaf macaafa dubbisuu nan barbaadu yookaan kitaaba dubbisuu nama abumuwaaz nama waan jedhu wayii narkatti qabee nama miti yoonaan jedhe abumuwaaz ilmoo qabu hin jedhe sasaan ilmoo qaban waanan beekuuf kun ilmoo kootii jedhu ilmoo qabu hin jedhan. No jette saayikooloojii kanaan akkamitti namaan galu
maa beekaadhuma wal jalaa jallachuun taatu dubbitti. Ana yeroo hedduu mataana nyaatti wanti kun beektu. Wanna hunda dhiiseen namni tokko eega uumaan amma fakkeenyaa fi namni dandeettii rabbiitiin ala waa gochuu danda'u hin jiru. Namni rabbiin immoo waa tokko gochuu danda'u hin jiru akka nu beennutti. Dandeettii isaatiin alattis namni waa gochuu hin danda'u. Ilmi namaa sababa ta'a jechuudha. Waa sababa ta'a malee dandeettii rabbiitiin waa gochuu hin danda'u. Egaa kun waaqa namni ajjeesee uumaa waa hundaa ilmi namaa ajjeesee jennu lubbuu namaa keessaa baasuu kan waaqaa ol aangoo qabutu jira. Uy, abuu dubbadhaa dhiisee zirii dhiisee dubbadhaa. Wooma karaarra jirtu. Yeroo isaan du'an sana yeroo ni du'u sana eenyu bulchaa ture biyya kaan? Saanuma daqiiqaa tokko isa ta'uu daqiiqaa lama sana. Utuu sekendii tokko mugee rabbiin ardiif samaayee kana waliin caccabdee baru guyyaa sadii rafuu miti. Sanatti baatu hin baatu. Sa'a sanatti xiqqoo wanjala barbaade nama hojjechuu danda'an eenyu nu bulchaa ture? Isuma nu himaame naagaluu didiyan. Guyyaa sadii sayyuu guyyaa sadii aara galfatee ture bara. Jiraate waan amma dubbatame kana irratti maarki deemeera ustaazi nan deebi'ee deemeera. Asumaanuu namni haadha gahu jechuudhaa fi walaloo jira walaloo. Ayyee amma waan amma inni dubbate kana irratti tokkoffaa irratti kan ajjeesuu danda'u kan jiraachisuu danda'u uumamaa miti uumaadha malee akka macaafa isaatittuu jechuudha akka macaafni inni itti amanuttu kan ajjeesuu fi kan jiraachisullee uumaa isa waaqayyo jedhamu qofaadha. Gaafa qaamni tokko uumamni tokko ebaluu ajjeese jedhamu qaama isa waaqa gochuudha dirqama jechuudha dirqama. Fakkeenyaaf ustaaza mee dubbisaa fi seera keessa deebii boqonnaa 32 39 irratti waaqayyo ana mee ilaalaa jedhaa barsanu wallahi ajaa'iba mee ilaalaa waaqayyo ana qofaadha jedha amma ilaala waaqayyo anuma ana malee waaqayyo kan biraa hin jiru ani naan ajjeesa ani naan jiraachisaas ani naan madeessa ani naan fayyisaas homtinuu harka koo keessaa baasuu kan danda'u hin jiru jedha. Jiru jedha akkana ani nan ajjeesa ani nan jiraachisa ani nan madeessa ani nan fayyisaa jedha. Kanaafuu yoo Yahudootatu ajjeese kan jedhan taatu taate aangoo ajjeechaa waaqayyoo malee qaamni biroo qaba. Dubbiin kun sobaa jechuudha. Sababni isaanii waaqayyoo Yahudootatu ajjeese maal seexanatu ajjeese jedhanii maali beektu? Waaqayyoo dhiifamaatii waaqayyo ajjeesuu miti waaqayyo jiraachisu malee jedhan kiristaanonni akkasii amanu. Waaqayyoon keenya kan ajjeesu osoo hin taane kan jiraachisu jedhan. Sababa kanaaf waan kana didan. Kanaafi ani nan ajjeesa erga jedhee Iyesuus Kiristoosiin du'e kan jedhanii amanan taate kan Iyesuusin ajjeese waaqayyoodha. Waaqayyo kam waaqayyo abbaa isa jedhan sanidha. Yahudoonni maalidha? Sababaa ta'anii akka inni du'u kan sababaa godhan isaadha. Kan ammoo foonii fi lubbuu isaa adda baase waaqayyoodha. Iyesuus Kiristoos gaafa xumuraa sanii maal jedhe? Ani hafuura koo sittan kennadhaa jedhe bar. Yahudoota kennadha hin jenne waaqayyo sitti kennadhaa jedhe. Kanaafuu lubbuu isaa san ka keessaa fuudhee eenyu waaqayyoodha. Du'a jechuun lubbuu fi foon gargar bahuudha. Du'a wantummaan jedhamu. Foonii fi lubbuun gargar bahutu du'a jedhama. Kanaafuu lubbuu isa kan keessaa fuudheetiin hin jedhe waaqayyo abbaadha. Waaqayyo isa jedhan sanidha jechuudha. Kanaafi kan ajjeese Yahudoota osoo hin taane waaqayyo. Yoo Yahudoota kan jedhan taate akkamitti duriyyeen gandaa waaqan ajjeeste jedhaniitiin yaadani. Subhaanallah. Okay. Kana hundarrattu waaqayyo maal jedha? Maarki deebitee eeywa. Mee amma waan ammaan dubbise kanarratti waaqayyo malee walaloo abbaa caalii bira jira. Abbaa caalii turensa. Beera. Message isin tujuun.